yeroo ammaa kanatti dalagatuu barbaada malee irman barbaadu jedhee kagadi fuudhee tumu meeqa jira. Hin dhagaya oolla barra. Gidduu osoo sinee teenna malee dhagaya oolla. Osoo kun osoo isii yoo ol deebisee ulaagaa isii guutee shaampoo isii bitee fi hin jedhini fuudhaafi morma dheeressa jechuudha. Fuudhaaf morma dheeressa jechuudha. Kuni nama surree keessan maraate malee nama fayyaa qabu miti. Hin fuutaami. Fuun isii wajjabeemi. Haqqi isii eegi. Daara isii baasi. Mana keessa ol deebisi. Akka dubartiin kabajaan mana keessa teetutti kabajaan mana keessa ol deebisi. Waliin rakkadhu, waliin cittaa, waliin hiyyoo, waliin gartee gasii immoo itti kadhadhu gadi bahi. Haqqa. Maal godhu mana arabaa ergite? Isiyyuu gartee gasii rakkisaa ka'a, isiyyuu rimaa garaa baasaa ka'a gadi baatee fuudhu. Amma waan ajaa'ibaa tokko kaleessa dhagahe. Nam bilbilte mucayyoo wahii kijibee fuudhu. Ani ijaartii biraa hin qabu, na heerumi jedheeni fuudhee. Eegasii wanni dhokatu kakatee itti kakatee. Waa meeqa jedheeni, waa meeqa itti haasawee fuudhee akira dubbiin hin dhokatu dhageessee hin fuudhu fuudhu isaa beettee ganna lakkisi jetteen maana kijibde jettee kijiba gaafa duraa jenne tokko. Dubartiin duniyaa kanarraa wanni nama jibbituuf, wanni mashaakilli mana keessatti oofuuf, dubartiin dhiirsa manaa kijibu gartee kijiba takka itti hubannaan idimee likkii isaa waan gartee dhugaa itti dubbatu itti fakkaatu osoo dhugaallee dubbate dhugama itti fakkaatu wallaahi wabillaan. Guyyama tokko qabxii kijiba abbaa manaa irraa dhageenyaan adada gabbee ol deebi'uun ooma kijibu itti fakkaata. Kanaaf kijibee fuudhee akhiiran hin dhageettee kan alakkisi ani hin barbaadu naga lakkisi jettee. Maali jennaan ani masaanuu miti. Sababa ati na kijibdee akkasitti nakka kattee si waliin taa'uun barbaadu ababoon si namanu dubartiin laman beetu takka wallaantu sanuma xiyyeeffatte ijoolleef dubartiin waan qabde gadi lakkiftu beekaa gadi lakkiftu borullee akkanuma na kijiba borullee akkanuma na soba namichi kuni gizeen odoo gartee waa garatti na nafin biraa baafadhee ka biraa jana dhayettee kan na lakkisii dhamma kaate kaa xaxaanii nama dhufte kaa. Dhugaa qabdi Dhugaa qabdi. Haqqiisii dandeenya qaba. Hin kijibe dhuga. Kaa'ina. Kiyaanaa irratti dalage. Akkasi kiyaanaa irratti dalage guyyaan oolchaan qabu akkasumattu garaan hafe kaa. Garaan hafu isii beeke. Beekee isiillee beettee itti himte. Itti himnaan tumee garaa baasuu dadhabee qoricha fidee giddii nyaachisee garaa baase. Garaana baasee naan jette. Mee kanan lama fuudha rabbii jedha. Mee namni fuudhu kana rabbii amma masaanuu maqamatu masaanuu jedhan. Malee zulmii guddatu keessa jedhe. Intaloota akka taasirratti waa'ee masaanuu dubbattu gaaf tokko dhabne adda baafanne. Yeroo isiin waa'ee masaanuu ol kaatee dubbattee masaanuu fuudhaa jettu idee tokko tokko na aarsa. Maaliifi masaanuun tartiiba qaba. Akkaataa qaba. Seera mataa of danda'e qaba. Seera mataa ofii koo of danda'e san eeggate abbaan fuudhuu danda'a. Wanni isa dhorgu hin jiru. Seera gallakkisanoo ganaa rakkoo keessa gala. Ilmatu na baay'ata hin iyyoomaaf amma beekaraa rimaa garaa baasuuf kana jechuudha. Kanaaf akkasitti guyyaa tolchaan qabu hin qabani. Wanni ani isinitti jabeessuu barbaade la waa'ee masaanuu kana irratti tiktookii kana keessatti kanuma dubbatame yeroo hunda sirriitti itti himame. Mee tana isiniif fixu isaa tana isiniif fixu isaa tana isiniif fixu. Hima. Isii garaa baasee gaafuma isii garaa baasee kan qabame. Isa meedaala. Subhaanallah. Hin qabame. Waggaa lama guutuu hidhame ila gumaa rabbi namarraa kafalu laala. Waggaa lama guutuu hidhame sababa malee gumaa rabbi namarraa baasu laala. Ila. Akka itti rabbi gumaa namarraa baasu waggaa lama guutuu hidhamee biyya gale. Haga galee kaleessa rabbi na komate jedhee isii azabuun dhiifne. Nikaa ganna dhiisi jennaan nikaa narraa buusuu dide. Annikaa isaa baadhee gara galu wallaalee malli kiyya maali jette. Akkam godha jette.
ani ahlik yaqutun dinin kabu ani muallafa atta tajette nagafat wallahi du tan nakite rosi nakazet sangecha akhiran wan biral lewa afan kabu ndubanne natimte anana masirat sarin dubaddu ndubaddu wanna matin kuwa matara kusuje obolo wankiya namni haa of jala qabu namni haa amana gari of jala qabu zulmi agalaga of jarima agalaga wala tindala kujettu wala dalagu qabulle ma wala zabu ma barbaajis warakisu ma barbaajis masakinnan kanamidu ma barbaajis ma barbaajis dugawo dojiru dara wali dugatu ma barbaajis فوني سيبر باجي سو اكاتا ربي رسول جي دي فودوم غرتي اوسوجو بادين غرتي غاسيمو دينا وليتا تاني بلبلا ولسي تاني بلبلا غرتي والجلا بقتري ومغانا مدتوم مالو اكاميتي غرتي غاسي وانا كانا ولي اوف تاني والميت جرن اخيره هتا اسم مرتي اخيره اسم نهوجرا سيرات اسم نهوجرا قنطره اسم نهوجرا عذاب اسم نهوجرا قبري ناكني في غافي ناكني في منكرت اسم نهوجرا جرن واني اني قرأ كان فيدمي سني دامو بربادو فود اجتني فود اجتني شريعة افنو بقى ايسا جتني ظلمي قد ولدت لغا جرتني آخرا كيسان ابا جرتني آخرا تيسان تو اسن جلا بدا جرا بكا خانت ربي ها صداتم بكا خانت ربي صداتا بكا خانت غندفا قوهتني افلالا افافولالا اليس هتا asif rayoka iganda dunya kana rayoka enu tidakaji raganda kami ndakaji rabeka kanavi ove ganno dawan wajjatan wajjada wan ino janne kabaya umtani zahma umtani di keset chaqata umtani kanfudin masanu balalef tun kanherumin infuna jechun afurfuna jechun zahma go